dhaabbatu. Fuudhuyyuu. Umar, akkam jirta? Jirra, wallahi billahi, amma Nagaa shimboo mangisti. jirra. Jiraadha. I'm wallahi happy. Oromoo xiqqaa guddaan jiraadha. Nu raffistan yaa boo, hin rafna amma, wallahi hin rafna. Oromo. Oromo. Maal raftan? Rafina. Just go party, party, party deema. Party, party deema, rafina. Yeroo inni Adurree irraa haga leencaa, abaaboo irraa haga ayiskiriimii, haga motoraa, haga makiinaa jedhamu nu ulfeessitanii mataa ol qabdanii, Rabbi mataa keessan ol isin haa qabu. Amiin. Amiin yaa Rabbi. $500 ammaa isin akka feetee si galgala. Sifi. Geema lammataa irratti sabboonaan na dhahe, sabboonaan na dhahe, sabboonaan na dhahe, geema lammataa irratti ana amma si himuun qabu, garuu gammachuu kee waan ta'eef dirqama amma erguuf deema. Amma like maqaa kee Maal 5 abbaa minutes kiyyaa isinii kana? Itoophiyaan akka taatu yaada qaba nuyyuu በጣም ነው የሚወዳት፣ ባይኤ waan jaaladhu። Great. Then We have you right. Let them know. We go hard, we go hard. Lale, lale, himuun qaba waan itti uffanni like Likii ammadde bakka hojii jirallee. Egaa I don't care. Asii fi asii dalagee. Mu'ee na dhaga'uu jirtu hin jiru aboo. Aboo. We on, we on. Namni waliin dhaga'u aboo maanni haayi. We don't sleep, we don't sleep. Guyyaan Asii guyyaa asii walaa asii. gaadii miti calina walumatti iyyaa, guyyaa gammachuuti, guyyaa addaati. Asili ni dhaga'ama. Ee, dhaga'ama. Maal abbe osoon bakka hojii olii gadi dhugaa rabbii waan baay'ee baga gammadde baay'ee si baay'ee takka keessaa baata takkatti deebi'aa osoo wanta jedhuuti. Baay'ee siif gammadeera baga gammadde. Asumarraan immoo ergaa nuti qabnu atillee akkuma ati beektu mana sanyiitti wanti jiru jira. Borii asumarraan ijoolleen asitti argamtan kun hundi keessan yoo akka dhageessanitti akka aslii bira dhaabbannetti uummata keenya qeerraa buqqaa birus haa dhaabbannu jedha asumarraan ergaa kana dabarsa. Baay'ee gammadeera dhugaa rabbii baay'ee siif gammadeera baay'ee dhugaa. Gammachuun kee gammachuu keenyadha. Galatooma dhugaa rabbi. Ayyee. Asli, tell them I'm the boss, Jay. Tell me, Asli. Asli. I'm the boss, Jay. Asli kongra barufuma haasa'u malee amma dhagaan jiru Samiir miira Asli, I'm Dr. Akofami, Jane. I'm the king, Jane. Asli, I'm the king, Jane. Megutak. Asli, I'm the boss, Jane. I'm the king, Asli. Asli, I'm the boss, Jane. I'm the king. Asli, that's my right, Jane. Asli, waan si eeggatu argitee laal. Waan si eeggatu jirta boo billaa alayka boo. Hedduu tokko. Baay'ee galatooma dhugaa rabbi. Asli, nin bu'aa gammachuurra waan nu booda namichi jira maqaa kee amma na argi 5 minutes South Minneapolis. Bikkaan jiru ni beeyti 5 minutes. I'm gonna turn out with it. Samira maallaqa mi'a kana mi'a na ergitu. No, ammaan erga galee reedii faa laali malkaa faa walii qabi laali asli korbeessaa waan feetetti qali naasiin jee waan feetetti qali. Sumaaleen beeksisa walii qabee akkaataa guutuu isaanii. Sanyii. Baga gammadde. Ali wallahi isin dhugama uummata qaali. Allahu harkiftan eenyummaa keessan namichi barreeffate asli. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ergaa dhaabu gammachuu jira awweel itti deebina amma gammachuun irraa qabi rabbi. Asli. Sanyiin irraa qabi asli ana amma gammachuun machaa. Asli mi'a mee daqiiqa takka Sanyii ni deebina ni deebi'a dhaabu ana sanyii maaliin seesiifin dabala. Asli, thank you. Congratulations. Kophaa kiyya taa'ee waan ta'u wallaalee baga gammaddee ከብዛት ጥራት እንዳልን አልቀረም። ብዛታችን ውስጥ ጥራት እንዳለን አሳይተነዋል። እንኳን ደስ አላችሁ የኦሮሞ ልጆች፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ከብዛት ጥራት ብሎ እየናቀን ነበረ። ብዛታችን ውስጥ ጥራት እንዳለን አሳይተነዋል። ሄዱ እስኒቦኔ ኢልማን ኦሮሞ በጣም itti ብዛት ብቻ qofa kan taatanii jirtan. Dhugaa rabbi boo'aa ture akka kee beek baane awwala fincaatti nu qabe eegas boo'aa ture. Yaa fataatti anarra jiru. Doktora Asli. Wallahi dhuguma doktora rabbiin akkanumatti itti si hafuufis Oromoon haa jiraattu. Amma si am going to keessummaa si qaba. Ani tapha kee durumaa akka inni tapha kee addunyaa balleessu sitti himadhe malee. Asli hojii machoonee jira amma korbeessatti haa qaluuti bare akka gastee sirraa bu'e. Sitiin dabalaa deema. Yeah, I'm going to send him. Wallahi amma erguuf deema. I don't care. Walaa dhageeffannu gara. Yeah, no, maallaqa irraa hafeef maallaqa anan isaaf wassane ture. Galatooma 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 uummata keenya. Waan namaan jedhu. Yaa Oromoo. Eessa deemi? Namichi hirkatee bari yeroo. Mirkaannee hirriba mirkaannee olii gad deemaa jirra. Mubaarak Musammaa. Obboleessa kee gammachuu qaba. Bakki itti rafan hin jiru bakki rafan hin jiru. Waan tiktaakiin miti waan tiktaakiin haati gammachuu qaba. Sodaadhe ture amma immoo gammadeen jira baga waliin gammanne. Naqaqqabaa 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 Ammoo waan guyyaa kana guyyaa boonjoo kooti yaadamudha. Ammoo guyyaa kana ammoo Wallahi jiraadha. guyyaa gammachuu yaadamudha. Wallahi mube. Mube. Amma baada waan asirraa dabsisee mootummaan fudhanna. Doktor Asli. Yaa shabaab, assalaamu alaikum. Reedi maakii baga jiraattan aboo baga jiraattan. Mariachi gadi. Mariachi gadi. Mariachi gadi moonna. Bannullee jara balleessine. Wallahi itti suuqu iyyuu hin beeku. Godhaa warra asirra jirtanii tiktookii jalaa wanni ta'e gurame follow godhaanii sabbonaallee akkasuma daminiinis ni jira. Hundi keessanii isin galateeffannee hin fixnu. Galatomaa Oromoo koo baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabaja. Kan jee waliin beeku dhugaa dubbachuudhaaf Oromummaa jechuun kana Oromummaa jechuun kana har'a gandaa waliin qoonnee hundi keenya akkamitti nama arga. Abooleen jala. Duraa si tokko wallahi gudiin hin goone. Kabajama aboo hedduu Oromoo hedduu kabajamaa kabaja nutti hortanii maqaa nu gootanii. Wallahi waan ta'u hin beeku. Wallahi lazim waan ta'u hin beeku. Bakka Taphatii fakkaataa ture wallahi asli. Geemi yoo eegalu jimaatti kennee ala liqimse.